Afran. Michuu baay'een qabaa afra yuutuubirraa dhaamsa koo gaheenii daawwattoota maraa. Michuu baay'een qabaa afra yuutuubirraa dhaamsa koo gaheenii daawwattoota maraa. Yooyyaa kabajamtoota daawwattoota keenya, baga nagaan nu eegdan nurree, baga nagaan dhufne jecha. Afran YouTube like, share, subscribe gochuuyyuu hin dagatina hundi keessanii jecha. Yeroo dheeraadhaaf gara online irratti yookaan immoo gara afran YouTube irraa waan fagaannee turreef, amma immoo kallattiidhaan sirbootas ta'ee, diraamaas ta'ee, qoosas ta'ee, seenaawwan garagaraas ta'ee, wantoota aartii ilaallatu hunda isaayyuu qabannee gara afran YouTubetti dhufaa waan jirruuf iyyuu, ammaa kaasatti namni kamiyyuu nu deeggara, like, share, subscribe gochuuf hin dagatinaa isin jenna. Wantoota barbaachisu cimina jiru akkuma itti fufnetti soo ta'e, dadhabbiin jiru immoo jiraate immoo, dogongora jiru sirreeffanna waan ta'eef, nu deeggara, nu gargaara, nu cinaa dhaabbadhaa waliin jenna. Egaan daawwattoota afran YouTube, jirra jirtu isiniin jechaa. Afran YouTubeiin yeroo dheeraa guyyoota waggoota darbeen duratti sirboota ajaa'iboo, walaloo, koomeedii, diraamaa, wantoota garaagaraa, wantoota nama ajaa'ibsiisoo ta'an isiniif gadhiisaa turre. Egaan jidduudhaan immoo ji'oota muraasan dura onlineii irraa badanii turanii, kanaafiyyuu amma immoo gara onlineiitti deebi'aniiru waan ta'eef, isinis immoo jajjabeessaa, cinaa dhaabbadhaa, like, share, subscribe gochuun jajjabeessaa. Aartiin sagalee isiniin jedhaa, fayyaadhaa, galatooma. Tole kaabboo, akkuma hiriyaan kiyya kaasuuf yaadatti amma afran YouTube hoo kiyya ta'u, Bayyoo Entertainment immoo kan baay'isaa Bashaadaa Abbooyyee ti, yoon dogongoruu baadde akkasi. Kanaafuu Bayyoo Entertainmentis immoo like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Wal deeggarra, wal cinaa dhaabbannaa. Wantoota barbaachisu immoo yoo jiraates waluma gargaaruun kan aaduma keenya akkuma keenya waan ta'eef, aartii yoo jedhanii yookaan aartiin maal akka ta'e namoonni hundiyyuu hin beektanii. Aartii keessattis immoo dadhabbii jabaa, oolma guddaa waan oola turreefu, YouTubeiiwwan tokko tokko yoo hubattanii ilaaltan, kaffaltii irrattis ta'e, maal irrattis ta'e, namoota aartistoota keenya yookaan immoo weellistoota keenya akka rakkisaa turan hin beekne waan ta'eef, wantoota irratti immoo iyyuu xiiqeffannee ta'u, ijoollee lafaa dhufaa kan immoo iyyuu guddisuu fi sadarkaa barbaadan irra akka gahan isaan taasisuudhaaf immoo iyyuu aartiidhaanis ta'e gama YouTubeii kanaan wal jajjabeessuun nu barbaachisaa. Wal cinaa dhaabbannu, wal deeggarraa waliin jennama. Fayyaadaa, galatoomaa. Hayyee, horaa. Maataan barumarraa hawwatu laale Bashaadaa Daadhii Abbooyyeeti. Bashaadaa Abbooyyee kan jettu kana dhiise irra deebi'uu waan galchite.